Urjii dukkana mooye. Seenaa goota tokkoo keessa kootti yaadee yeroo dheeraa dura waa jechuu barbaadee qubeessaa fudhadhee waraqaas qopheessuu jecha isaaniif dhaba waan jedhee barreessu. Hayyuu akka isaanii abbaa dubbii qolaa waa'ee isaanii ibsuuf yoo maal jedhe tolaa? Kam himee kam dhiisa eessarraa jalqaba jecha isaan madaalu maal jedhee kataba? Gochaa fi jechi isaanii gaaf maroo haarawaa gaafuu ajaa'iba kanaaf waa'ee isaanii waa jechuun na dhiba. Seenaa hanga hadhaatti seenaa moggoo hin qabne kanaaf galmee keessaas jecha ibsinuu hin dhabne. Ergamaa rahmataa dhara dhuga jijjiire barsiisaa biiliyoonni isaan duubaan hiriire. Gaarii Rabbiin filatee keessaan ofitti aanse isa hundarra caalchee Rabbiin quraanaan faarse. Dhugatti siif walaloo olaanaa siif kenninee raamataaf jecha malee dachitti sin ergine isa Rabbiin jedheeni. Silaa jechootaan kuulee faaruu isaaniif tarreessa garuu beekumsa kamiin waa'ee isaanii barreessa. Ergamaa Rabbiin jedheeni irra caalaa uumamaa ani hoo waa'ee isaanii mee maal jedha yaa jamaa. Eessaa barbaadee fida jecha isaaniin walgitu kan jecha isaaniif dhabe arrabni koo haa citu. Bakkalcha gaaf dukkanaa duumessa kutee ba'e guca baroota dheeraaf nuuf ifaa har'a ga'e. Bara dukkana keessatti addunyaan guutuun kufe urjii dukkana moo'ee bantii arfaniin ife. Abukaatoo muuminaa tiksee haqa miskiinaa ta'uun imala qabsoo makkaa hanga madiinaa ergamaa qabsoo diiniif goottan haqaa hiriirsee maandisa daandii haqaa kaabaaf kibba diriirse. Bara hammeenyi moo'ee haqa daandirraa danqe, goota gonfoo gidiraa dhala namaarraa mulqe, bara balfa cubbuutiin wallaalaan dachii faale, bara laafaaf miskiinni gara deemu wallaale, warra bifaan wal qoode adiif gurraacha jedhee leenca diiniin firoomsee obbolaa diinii godhe, bara gidiraaf roorrooni dachii raasee unkuru, bara gabayaa geessee namni nama gurguru, Dhukkuba jaahilummaa baras addunyaa faale. Doktora dhibee kufrii dawaa toohidaan yaale. Nullee galata Rabbii hordofaa isaanii taanee kunoo sababa isaaniin dukkanaa ifa baane. Urjii bahaaf dhihatti dachii ibsuuf bayani beekaa jechaa fi gochaan fakkeenya nuuf ta'ani nagayaa fi rahammanni isaanirraa haa jiraatu. Lubbuun tiyyas fiidaa isaanii haa taatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Nan deema fuulduratti, nan deema garaa muree hanga jilbi koo laafu, dadhabbiif harka laadhee galma kaayyoo irraan hafu. Daandii dheeraa imalee miilli koo na kinaayus, qorraaf aduun waddamee qaamni koo ligidaayus, halkaniif guyyaa deemee mogoleen na hadoodee, kaleen koo na kirkiree eenyummaan koo naan oodee, kulkulee buuqqachaa'ee na madaayus faanni koo, beelaaf dheebuun loowwamee na dabus cinaachi koo. Beela michuu godhadhee quufarraa garaa muruun kofoon na ganuuf taanaan qabattoo sissee uruun bofaaf qaajibboo jidduu jaalalaan ciisaa ka'aa mana fatteef raachaatii goraa bishaan dhudha'aa arrabni koo walidhee gaaf jireenyi naa gamee garaacha koo utubuun firiin beekne dhandhamee halkanii guyyaa deemee sakaalladhus gufataa kufaa ka'aa okkolaa harkaa miilaan tirataa osoo ormi na dhaabuu fi kiyyeessu kiyyoo shiraa an kunoo galata isaa hadhallee deemsa jira.